ega ijoollen dhaabbatanii marga lallisaa qabatanii isinis qabatanii ijoolleen eebba eeggachaa jiru. Nuuf eebbisaanullee eebba fudhan. Eenyurraa jalqabnu. Uffataa jennaa. Ni eebbifnaan of galcha. Of kala. Waa'ee nagaa nu bulche nagaa nu oolchu. Oolchu. Biyya keenya biyya nagaa haa godhu. Bara haaraa kanas bara nagaa nu haa godhu. Barri dabree waan gaariidhaanis waan adda addaatiin dabreera haa galatoomu. Barri dhufu kun immoo bara nagaa nu haa ta'u. Kan dhalatan kunniin nu haa guddatani. Guddaan nu haa bulani. Biyyi keenya biyya nagaa haa ta'u. Kan facaafadde nagaa nuun haa ga'u. Kan dhalate haa guddatu. Fardi koorattaa bulu. Dhaltiin okoleetti qotiyyoon kan barattaa bultu. Dhaloota kanas nu guddisee waa inni bakka gaariidhaan nu haa ga'u. Shamarranis dargaggoonnis bakka keenya bu'anii kan eebbisan haa ta'an. Warri sagantaa kana qopheesses sagantaa bareedaa kana bara haaraa bara gaarii hawwan waan ta'eef waan gaariin isin haa mudatu. Isinillee jiraadha. Sagantaa kanas babal'isa. Gaammee sirna gadaati. Gaammeen kun haa guddatan, haa daraaran, haa dagaagan. Ani kanan beekaa kanan qisee waan itti haguutu. Kabarnaa nugeetti bara dhufuun nu ga'e. Yaa rabbii kiyya uummata Oromoo addaa isaa guddisi. Gaammee keenya addaa keenya nu guddisi. Seenaa keenya nu kaasi. Eenyummaa keenya nu mul'isi. Dagaagi addunyaa irratti beekami. Isinillee rabbi isin haa guddisu. Ilmaan haadha abbaa tajaajiltu rabbi isin haa godhu. Darajaa guddaa rabbi isin haa ga'u. Barnoon isin haa qajeelu. Timirtiin isin haa qajeelu. Injifannoo keessan haa ta'u. Kaasa irra bittaa guutu. Hin eebbisnaa Waaqayyo sinaa eebbisu. Eebbifamaa Waaqayyo sinaa guddisu. Waaqayyo sinaa guddisu. Ameen jedha. Waaqayyo sinaa guddisu. Guddadhaa qilxuu ta'a. Furdadhaa qilxuu ta'a. Duumessa ta'a. Samii uwwisaa. Coqorsa ta'a. Lafa uwwisaa. Bal'adhaa. Cirracha bayyaa ta'a. Bishaan Abbayyaa ta'a. Dhugan isin hin maddisiin. Cirracha Abbayyaa ta'a. Hammaarriin isin hin fixiin. Biyya guutaa barnoota keessatti jabaadhaa. Waaqayyo isin haa guddisu. Kanaan ani hanqise Waaqayyo itti haa guutu. Egaa hin galateeffattanii.